بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فلق النوى والحب، وخلق الفاكهة والأب، وأبغض وكره وأحب، وأمرد وداوى وطب، وأنشأ الحيوان بقدرته ودب، وبناه فأحسن تدبيره حين رب. فالعجب لمربوب كيف يجحد الرب. عم إنعامه فلم ينس في البحر الحوت وفي البر الضب. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة اجتمع بها مراد التوحيد واستتب. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وأجيب أنه لكل من عابه وسب. تبت يدا أبي لهب وتب. وعلى أبي بكر الذي خلق صافيا ولب، وعلى عمر الذي قمع كل جبار على الكفر فأكب وكب، وعلى عثمان المناجي طويل ليلته مناجاة الصب، وعلى علي أشجع من هام عن الإسلام وذب. وصل صلاتك على التابعين بإحسان يا رب. وبعد، nageenya ulfina qabu, ka kabajaa qabu, ka warri ardi itti wal kabaje, ka warri samii itti wal ulfeesse, kabajaa walitti ittiin godhe hunda keessan, assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Sa'aatiin kennamee fi haalli teessumas yeroo dheeraa nu kennu waan ta'eef gamoo sagantaa kiyyaatti cehaa. وجئت اليوم لأتكلم عن أحب إنسان إلى قلبي وأعظم إنسان على وجه الأرض. Wanti dhufee madrakii kana gubbaa dhaabbadhee far'a irra ulfaataa namaa, irra kabajamaa namaa, ka yoo isa dubbadhu akka waan duumessa samii qorii takkatti waraabuuf ka'e, akka waan galaana ardii shanaacha tokkotti hammaaruuf ta'e, akka waan nama urjii samii keessa kaa'uuf ol ka'e. La, ka akka kiyyaa kanaa miti silaa ka isarraa haasahuun malee. وجئت اليوم لا لأتكلم عن داعية أو عالم أو شخص أو ثقافي، nama beekamaa, hayyuu, caalima, barsiisaa, doktora irraa dubbachuun dhufne. وجئت اليوم لأتكلم warqii Aminaan deesse, bareedaa fuula nuuraa kan nyaara kuulaa, badhaasa Rahmaan ardii kanaan bareeche, kayoo osoo tasa karaa gubbatti si dhufe waan aduun gaara duubaan si baate fakkaatu, kayoo seeqatu kaarruu isaa jidduun nuurri ifu, ka kallacha nuuraa, ka girgiddaa keessatti ifu, rasuulli Rabbii girgiddaa dhoqqee keessatti yoo achi ilaaltu girgiddaa keessatti ifu. ما رأيت أجمل منه، كذا وصفه أبو هريرة. Nama haga isaa bareeduun garre jedhe. كأن الشمس تجري في وجهه، akka waan aduun fuula isaa keessa dambalaatu, aduun fuula isaa keessa dhangalaatuuti. وجئت nabiyyii waggaa 1495 dura dhalate, waggaa 1443 dura godaane, kan gaafini ardii kanatti gadi bahu abbaan qabrii jiru, gaafinni dhalatee waggaa 6 ga'u Aaminaan qabrii jirtu, طفل يتيم جاء إلى الدنيا بغير أبيه وفقد أمه، abbaa malee dhufe duniyaa tanatti as bahe, ganamaan qilleensi yatiimummaa rukute, hiyyummaan lafaa ka'e, obboleewwan hin qabu, obboleettii hin qabu. جاء إلى الدنيا وحمل معه هدايا كثيرة. Badhaasa hedduu baadhatee dhufe. Waggaa 25 wayita gahu, waggaa 20 wayita gahu gara biyya Shaam Meeysaraa wajjin Khadiijaan ergite. Waggaa 25 wayita gahu Khadiijaa waggaa 40 yookiin 41 fuudhe. Gaafa waggaa 40 gahu gaara Hiraa'a goda keessatti qoshaashaa balfa Qureesh asii achi ooftu. Billaahi alaykum, mee maqaa Rabbiitiin isin gaafadha. Nama ummata aqiidaan isaa shame, hawaasummaan isaa fokkate, ka namummaa keessaa bahe, ummata gatii fixatee duniyaan gatte, ummata kana keessaa bahee addunyaa kana xahaarse fidaa nama kana malee. Goda tokko jira, Jabalan Nuur, gaara Hiraa. Goda san gubbaa, gaara san gubbaa goda Hiraa jedhamu jiru. Nama lama yookiin sadi qofa qabata. Mana Khadiija irraa kiiloomeetirii 12. Gaara san ol bahuun ni ulfaata. Inni waan humna nama 4000 qabuuf bahammoo. Salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Khadiijaan achitti bassoo fiddiif, bishaan fiddiif, wahyiin ittiin buune, waa'ee diiniin beekan. Goda san keessa taa'anii kallattii Ka'abaatti gaara gubbaa gadi ilaalan, ardii kana to'atan. Osoo isaan achi keessa taa'an Ramadaana keessa Sayyidul Malaa'ikaa Jibriil dhufee wahyi itti buuse. Cuunfaadha kun gabaabatti. Namni sun Abbaa Qaasim, Abbaa Faaximaa, Habiiba qalbii, ka isa malee jiruun teennan tolle, ka isa malee jiruun teennan mi'oofne. Walawlaahu, osoo inni ka dhufuu baatee ardii jala ta'a. Ka sammuu dhoqqee dhooqaa keessatti miilli banii Aadam irra deemte achi keessaa fuudhee dhiqee aalamarra baase. Ummata gaala far'ee tiisuu malee hin beeyne barsiisee addunyaa fuuldura baasee akka inni addunyaa kana tiksu godhe. Mataa rifeensa hin ciranne, quba qeensa hin muranne, qaama janaabaan dhiqanne Muhammaddu barsiisee lafaa kaase. Salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Muhammad ibnu Abdillah. Banii Aadam keessa sadarkaan isaanii fagoo wayta ta'u akka himan Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. أنا سيد ولد آدم ولا فخر، وأنا أول من تنشق الأرض يوم القيامة، وأنا من يحمل لواء الحمد يوم القيامة، ومعي duuba isaanii آدم ومن دونه. Ani dura bu'aa uumaa Rabbiiti jedha Rasuulli Rabbi. Ani nama alaabaa faaruu qabatee qiyaamaa ka'u. Aadamii fi wanni Aadamirraa uumame hundi na duubatti hiriira jedha. نعم يا رسول الله. Yoo Nabiyallaahi Muusaa uleen dhakaa dhahee dhakaa keessaa bishaan jiges sun homa jiru. Garuu billaahi al'ika, foon keessaa akkamitti bishaan jiga? Nabi Muhammadiin immoo foon isaanii keessaa, quba isaanii keessaa bishaan nama 1500 obaasu dhangala'e. صلوا عليه صلى الله عليه وسلم. Ciisaan عليه السلام nama ballaa dhalate soo ijji kana keessa jirtu idni Rabbiitiin irraa saaqee ijji isaa baname yoo deebises, garuu faallaa sanii kadachaa san deebi'u Muhammad ibnu Abdillaah ija sahaabticha gaafa kaan duula keessatti dhangalaate walitti orraree ija keessatti deebisee hin dhiifne sanuu akka isin agartu godhe Rasuulli Rabbi صلى الله عليه وسلم. Dhiheenya kana akkuma social media irratti argaa jirtan, Facebook irratti, teknooloojiin bu'aa isaa caala akka waan miidhaan isaa daaranu godheeti. Hantuuta Facebook kana gubbatti, social media kana gubbatti hantuutatu leenca fakkaata. Luuynatu firaasharra ciisee jecha goototiin dirree waraanaatti jette barreessee goota fakkaata. Makiinaa namaatti erkatee suuraa ka'ee abbaa qabeenyaa fakkaata. Waan sooshaal miidiyaan godhe har'a. Dheengadda guyyaa 10f deemna. Afaanuma keenna dubbata. Qaamuma kana keessaa foonuma keenna keessaa dhalate. Tirfanjatiin tokko Nabi Muhammadiin arrabse dheengadda sallallahu alaihi wasallam. Laa Muhammad samiidha. So addunyaan marti wal geettee lafa dhiitte awwaarri samii dhaqqaba. Muhammad galaana. Tayfiin tayfiin injiraan utaaltee galaana keessa yoo buute bish galaanni hin boora'a. Waan fakkaatu miti. Nama hundeen isaa baktiitu Nabi Muhammadiin arrabsa sallallahu alaihi wasallam. Ka namtichaatii fi waan isaa deebifamee fi waan haasahame argitan isinitti himu. Ka namni biroo dalage agarre garuu nuti maal hojjanne maal agarre. Ka tuqame biyyee miti biyyaa miti. Ka tuqame ka sababa isaatiif ambiyyoonni Aadam irraa qabee haga Nabiyyallaahi Ciisaatti walii dhaamaa waadaa irraa fuudhe Rabbi. Yaa ambiyoota jedheen gaaf tokko ambiyoota Rabbi Aadam, Muusaa, Ciisaa, Zakariyaa, Yuusuf, Iliyaasii hunda isaanii osoo isin jirtan Muhammad yoo dhufe itti amanuun jala deemuun isinirratti dirqama jedhe Rabbi. Ambiyyoonnu osoo Nabi Muhammad osoo jarri jiran Nabi Muhammad osoo dhufe jarri itti amananii jala deemuun dirqama. Nabiyyii hagana ga'u ka tuqame ka tawxiida Rabbii keenna nu barsiise ka silaa dhamaanee hafnu shayxaanaaf jinnii jalatti. Ka dhooqaa dhoqqee keessaa nu fuudhe Nabi Muhammad kan jaalalli isaa qalbii, foon, lafee fi morgaya hidda hunda keessa gadi lixxe. Wanni waan tufanii achi darbanii miti tufuu hin dandeenye. Wanni waan dhiqatanii namarraa bahu miti jaalalli Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Lubbuun tun cittee dhiigni dhangala'us jaalalli Rasuula Rabbiin bahu nu keessaa. Ka arrabsame, ka xiqqeeffame Nabi Muhammad. Haasawa sa'a tokkoo fi walakkaatiin namni sun Nabi Muhammadiin arrabse. Tokkummaaf jennee, biyyoomaaf jennee Nabi Muhammadiin arrabsiisuu ni hayyamna? Nabi Muhammadiin xiqqeessisiisuu ni hayyamna? Hin hayyamtanii? Wallaahi hin hayyamu. Alaa kulli haaliin baay'ee isinitti hin dubbadhu. Hammi amma ganatti wal gahe kunu ilmaan Nabiyyallaahi Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Mee sahaabonni Rasuula Rabbii gaafa Nabi Muhammad arrabsamu, gaafa Nabi Muhammad xiqqeeffamu, deebii bifa kamiin akka deebisan nama lamaa sadii isin haa himu. Gaafa lola Badrii, gaafa malaa'ikaan kumni shan bu'e, Abdurrahmaan bin Awfii osoo dhaabbadhu jedhe dirree waraanaa keessa mucaan xiqqaan tokko duubaa na qunxuuxe jedhe. Yoon of duuba laalu mucaa xiqqaa tokko jedhe. Yaa am, ayna Abuu Jahal? Yaa abbeeraa koo meeti Abii Jahli jedhe. Marraa goota jedheen jedhe. Sami'tu annahu yasubbu Rasuulallah sallallahu alaihi wasallam. Rasuula Rabbii arrabsaa dhagahe jedhe. Yoo inni har'a nagahaan gale ani waa salphadhe jedhe mucaan xiqqaan daa'imni. Ajabeetumaan dhaabbadhe jedhe. Osoo an dhaabbachuu jiru xiqqaan tokkos garanaa na qunxuuxe jedhe. Jechuma inni kun naan jedhe naan jedhe jedhe akka waan walii himtee baate. Osumaa nu dhaabbannu Abii Jahli farda yaabbatee asii achi. Hin beektan Abii Jahliin. Ka gaafa kaan Nabi Muhammadi isaanii salaatu jiran. Yoo Muhammad har'an xiqqeeffaminna agartan jedhee dhakaa guuratee ka'e. Rasuula Rabbii achi cafaquuf. Fiigaa wayitti inni dhaqu Nabi Muhammad sujuudarra jiran sallallahu alaihi wasallam. Takkitti ma fiigaa dhufee bira kalaa'een fuulli isaa walitti butamee dayfi irraa dhangala'e jedhan. Fuulli isaa kun waan ibiddi itti qabate fakkaata of duuba garagalee fiigaa lixe jedhan. Qureeshi mee tiree har'a dhaadatte eessa keetti jennaan takkaa umrii kiyyatti argee hin beeku jedhe waan har'a arge maal agarte dhadhii. Jidduu kiyyaaf jidduu Muhammad qilee fagoo tokko argee jedhe. Qilee san gubbatti Farda gaala tokko ija babaasee isaanitti utaalu arge jedhe. Hattaa gabaasa biroo keessatti kooluuwwan baay'ee wahii arge jedhe. Kooluu goflaan beeytanii. Rasuulli Rabbii immoo waan inni arge san wayita himan ka gaala fakkaatee itti utaaluuf ka'e sun Jibriili jedhe Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Kooluuwwan sun immoo malaa'ikaadha. Wallaahi osoo san caala xinnoo tarkaanfate malaa'ikaan achitti ciccirti jedha Rasuulli Rabbii. Hin dhiifne akkasitti immoo Rabbi. Hin loleef Rabbi Nabi Muhammadii suuratul Falaq. Iqra bismi rabbika alladhii khalaq. Hin beeytan aayaa san. Ara'ayta in kaana ala alhudaa aw amara bittaqwa. Kallaa jedhe achi gasiqee. Kallaa la'in lam yantahi lanasfa'an binnaasiya. Naasiyatin kaadhibatin khaaxi'a. Rabbi irra lole rasuula Rabbi. Yoon tasgabbaa'in namni kun yoon dhoorkamin namni kun jedhe Rabbi. Bunnee hidda keessaa baafna jedhe Rabbi. Ciccirree biyya isa goona jedhe Rabbi yoo Muhammad irraa gadi hin taa'in. Garuu akkasitti hin hafne deebiin guyyaa sanii guyyaa har'a ijoolleen lamaan gaafatte kana deebi'e gaafa Badrii. Ijoolleen battalumatti fiiganii eega argan dhahanii fardarraa lafaan dhahanii wayita ruuhiin keessaa bahu kaate cafaacafanii dhiigni keessaa dhangala'e. Seenaa isinitti hin dheeressu Abdallaah ibn Mas'uud morma isaa irraa kute salphinaan Abi Jahli duniyaarraa gale. Gaafa lola Uhud guyyaa cimaa ture guyyaan sun. Rasuulli Rabbii gaafsan dhahamanii dhiigni isaanii keessaa dhangala'ee mataa isaanii keessa sibiilli gad seenee guyyaa san sahaabaan hedduu du'an. Hamzaa bin Abdul Muxxalib fa'atu du'e guyyaa san. Rasuulli Rabbi illee gaafsan baay'ee miidhaman. Salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Wayita isaan waraana geessanii galuudhaaf ka'an intalli takka banii diinaarirraa Madiinaa baatee dhufte. Guyyaa san maatii intala tanaarraa jaarsi abbaa fi obboleessi isii waraana kana keessa dhuman. Isiin garuu wanni Madiinaa baatee fiigaa dhufteef Rasuula Rabbii gaafachuufi. Fiigaa dhufanii itti himan jaarsi kee du'e jedhanii Rasuulli Rabbii meeti Rasuulli jiranii jette. Obboleessi kee du'e jedhanii meeti Rasuulli Rabbii jette. Abbaan kee du'e jedhanii meeti Rasuulli Rabbii jette. Hin jiranii bar jedheen Rasuulli Rabbii. Ani garaan kiyyaan tasgabbaa'u haga Nabi Muhammadin argutti jette. Ka du'e eenyu beektaa? Jaarsatu irraa du'e, abbatu du'e, obboleessatu du'e, irkoo jireenyaa guutuu jalaa diigame, haxiriin jiruu guutuun diigame. Kana wajjin garuu Rasuula Rabbii gaafatti isiin. Meetii Rasuula Rabbii jette. Kunooti jedhanii itti as bahe Nabi Muhammad. Kunoo hin jiran jedhanii. Isaanuu ilkaan tokko irraa cabe. Fuulli isaanii murame, sibiilli mataa keessa gad seene, kalaafa Rasuula Rabbiitu kunooti Nabi Muhammad jette. Rasuula Rabbi achi ilaaltee kullu musiibatin ba'daka jalal yaa Rasuula Allah. Musiibaan hunduu rakkoo fi mudannoon taatee fi cinqaan rakkoon duniyaa tana gubbaa kamuu feete na haa mudattu yoo siin natti hin dhufin ana biratti salphaadha jette rakkoon ta'u Rasuula Rabbiiti sallallahu alaihi wasallam. Dubbiin nuun fagaata. Doonii taarikaa yaabbannee galaana seenaa keessa yoo deemne lafti hin fagaata. Kun dhiiga isaanii dhuge Rasuula Rabbii. Rasuulli dhiiga koobatanii gaaf tokko dhiiga bakka hin cuunfan. Deemii gad naqi jennaan Rasuulli Rabbii jalaa fi dhukatee dhiiga isaanii dhugee dhufe. Rasuulli Rabbi wayita inni deebi'u eessa keette dhiiga san jedhanii. Hin dhuge yaa Rasuulallah jedheen. Jahannam sirratti haraama jedheen Rasuulli Rabbi. Kun isaaniif jecha miilli cabe. Ka mataan isaanii irraa murame jira sababa Rasuulli Rabbi arrabsamuutiin. Hin ciifne sahaabaan dirri isaanii hin taahu. Akka keenya har'a siyaasaan faalamnee muuziqaa fi qabsoo waan jedhamu qalbiin keenya nu shamee dagannee diin keenyarraa baanee agarraa gaafa masjiidni gubamu namni dubbatu hin agartu. Gaafa Qur'aanni Rabbii gubatu namni dubbatu hin agartu. Kanaafuu Nabi Muhammadiin arrabsuun salphaadha. Nabi Muhammad immoo Qur'aana caala. Qur'aana caala. Ummanni gaafa Qur'aanni jalaa fataaffatamu gubatu hin dubbatin Muhammadiif hin dubbatu jedhanii nu dabalan. Tokkummaaf jenneetiin gadi mataa qabanne. Garuu galanni harree dhiittoo ta'e. Galanni mooyyee darbaa ta'e. Walaakin wanna fedhe tahe Wanti Nabi Muhammad hin taane, wanti diin keenna hin taane nun tahu yoomu. Rasuulli Rabbii hin tuqaman. Qabriin isaanii yeroo afurii ol cabsamuuf yaalamte, cabsuu dadhabde duniyaan qabrii reeffa isaanii baasuuf seenaa keessatti yeroo afurii ol. Ajjeesuuf mataa gubbatti illee dhakaa godhanii dhakaan addana gad bu'uu dide. Summii itti godhanii fidan nyaatee homaa ta'uu dadhabe. Jinniin fiigaa dhuftee ibidda itti qabde illee dadhabde. Homa tokko dadhabanii dhiisan Nabi Muhammadiin homaan tuqan. Salawaata Rabbuusu jirrami sallallahu alayhi wasallam jechuun maal jechuu? Jasanni isaallee samii fi uumama biroo keessattillee maqaan isaa ol haa ka'u. Alayhi salaatu wassalaam jechuun immoo jedhan ulamaani, wassalaam jechuun haguma amma qabrii keessa jiru rakkoon tokko isan tuqin yaa Rabbi jechuudha jedhan. Alayhi salaatu wassalaam, salawaatu Rabbii wasalaamuhu alayhi. Dubbii kiyya sitti goolabaa. Qasaman birabbi ttiini wazzaytuuni ومنزل الإخلاص والماعون قسما برب العاديات والضحى والكهف والإسراء وسورة نون إن الدنيا دون هدي محمد عمي كعين ما لها من نون صلى عليه ربي وسلم ما استقبلت أودية غيث السماء. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.